namoonni kunuu araba ganan didan jarri kenna ka community ምናምን kunuu yoo mina gabbaany majhuula jedhan qurxii kenna beene obboleessa kenna dhiiga kenna gargaaranna ida boodatti gajarri leewar community ምናምን illee argitanii mucaa jimmaa 12 sanfaa yaadisa dhageettanii warroota birallee itti siidhee gaafannee qoranne waan irra waadaa duuseename kuna waan gala jedhaa jira maammalleen as jala jira ani waan deebisayyu qurxii kenna beeyne itti jilbiiffanne guyyaa torbaan tokko maan taane guyyaa mana nama hundaatitti irra deebinee kalana qurxii kennas beeyna warri waadaa seentan nu galcha mucaan kun immoo tu by the way hin gargaaraman amana because maaliif akkaawuntii mucaa feesbuukii gurguddaa jala jira warri feesbuukii immoo tu akka warra tiktok kanaa miti si galee miti takkate maxxannaan hin galchan amma warri irra hedduun warri ammati mucaa abdiin asirratti maa jiru kun warra achirraa fudhate amma ka dhibba galchu kun ka kuma kun galchi manaan irra hedduun isaanii warra achirraa fudhate kanaafi karaa kana yoo itti deemne kun homaan binas jala waan gaara jedhaa jira abdii geetaachoo fi tokkummaa fi mubaarak yaada sirriidha wannan jechuu barbaada waan tokko waa'ee beenyaa biyya kanaa beenyaa akkuma sanatti dhiisnee akkuma ati jettee jedhuma kana irratti jechuudha amma guyyaan ingiliziin harri kudha wayinatti fakkaata namni siidaadhee sammuun biiziidha amma namoonni baay'een naa barreessaa turanii gargaarsa mucaa kanaa fedhii qabnaa hin galchina dhuunfaa namoottumti akka garee magaalaa Riyaad keessa jirru jechuudha namoonni hedduun galchuudhaaf qophiitti jira shaallaggii maallaqa kanaas gaafa silaallee abdiinis nu beeksisa waan ta'eef warra amma waadaa seene agasitti haa galchuu nuti immoo beellamatti qabannee namoota kumoota baay'aadhaan jechuudha namni mucaan irraa hafu hin jiru xiqqoo hidaa jedhee girrirra jira sammuun namaa kun olii gadi bittinnaadha guyyaa gaafa 25faa guyyaa sammatti jirru kana jechuudha isa dhufutti bifa tokkoon jechuudha aljaziiraan abdiin falmata mubaarak namoonni miidiyaa qabnu hundi beeksifne akkuma ati jette miira tokkoon dhufnaa warri waadaa seentanii waadaa keessan deemaa fixadhaa warri hafni immoo beellamatti haa godhannu yaada baay'ee bareedaadha yaada itti deebinee gargaarra nuti beenyaa isaas akka beenyaatti adeesnu wanta hubachuu qabdu asiliikoo beenyaa biyya kanaa hattuutu fixa yeroo baay'ee lubbuu namaayyuu gurguranii nyaachaa jiru warri biyya kanaa warra afaan damma godhatee haa ta'u gonkumaan ilaalini nuti akka namummaatti akka ilma namaatti ergee waa'ee mucaa kanaa cinqabne waan nu fakkaatu tokko akka miidiyaatti galmaanni geenyaa fi ulfaadhu galatoomiyaa yaadni koo kanumaa yaada keessan kennadhaati otoo addaan hin kutin dhuma ji'a kanaa irratti itti beellama tokkoon itti deebinedha yaadanis galatoomaa. Ani yaada si damma kaasaattan kana kulan irra jira abdiidhaanis hidiyaan booddee ayaalamu elemeeruma jennaani malee namni tokkoffaa birrii galchuu jedhee warri hawaalaa birriidhumayyuu hedduun jalaa dabarsaan jiran warrumti hawaalaa hedduun jalaa dabarsaan jiran birrii gadi bu'ee ol ka'e moo maal waan ta'e wayii jira akkas dubbatu hin dhaga'an hin beeku deebee immoo namni hiidarra jira eenyunu anis yoo ta'e maatii qabna maatii keenya biyya rakkoo keessa jirre jedhu namni nama gargaaru jedhee yaadu ummannis gargaarsa shirkaa fi gargaarsa uummata Harargee sanarra darbee wal bira qabeen hiidaan booda haa ta'u isiniin jedheen ture ammas kanuma hiidaan booda keessaayyuu bultii hiidaatiin gargaarsa darbee abaatu namni gara soddomaa keessa adde 12 miti gara soddomaa keessa miindaa fudhatu ijoolleen biyya Arabaasi sila sigaa karooratti baafannaa miindaa jalatti waan kijiban qabne maaligaa karooratti baafannaa teenye soddoma keessa miindaa fudhatu soddoma keessa guyyaa gaafa tokkoo ki gaafa lama eegganneeyyii bariiratti na jala kan miindaa fudhatanii karaatti jabaatanu yaala 100 dolar ijoollee maali golfitanii baa isin malee maal qabna ishee wallahi ayyee dhugaadha moo beekumsi jarri abdii waan kijiban qabne algamoota ta'u soddomatti qabamee gaafa tokko gaafa lama gaafa sadii galchu ijoolleen akkasitti nu beekaa kanaa achi hin jiru ijoolleen hin qabdu jaa kana keessa birrii anan hin gaafattanu ayyee bareeda maamme yaada kana dhame abdiitis waan jiru beesisi maamme irraa fudhu Ayyee obboleewwan kiyya jalqaba irratti asilaris galatoomi akka namummaatti akka ilma Oromoo tokkootti waan kana akka hawaasni Oromoo irratti hirmaatuuf sagantaa kana qabatanii asirratti mana keessatti argamuudhaa fi ammas obboleewwan keenya warra gassii kana keessas jirus ta'ee warra teessanii waan kana irratti hanga dandeessan hirmaachaa jirtan rabbi balaa hamaarraa sina eegu obboleessi keenya kun dhugumatti miidhaa guddaatu irra ga'ee jira. Miidhaa guddaa jechuudha wallaahi hedduu amma nasira taa'ee isin wajjin sila ture jedhee in qabuuf ammallee osoo hin qabaadhe maal akkan godhu hin beeku rabbii
jabinaa kennuu fi hedduu ulfaata wallaahi miila lama yeroo tokkotti dhabee ilmi namaa tokko jechuudha. Jireenya kun fooyyeffadhee ofiyyuu yeroo dhabu hedduu nama gaddisiisa. Ilmi dhiiraa immoo miila dhabdeetii miti fayyaa dhabdeetu yeroo siree ciiftee namni itti kennu hangam keessi akka dhukkubsatu ni beektu marti keessaniitu jechuudha. Miila dhabee ilmi namaa tokko yeroo manatti galee taa'u hangam ulfaataa akka ta'e jabduudha. Waan kana irra deebi'amee namuu jechuudha. Namni fakkeenya miidiyaa kanatti obboleewwan keenyas keessa jirtan hedduu keessa miidiyaa hawaasummaa irratti namoota sagaleen keessan dhaga'amuudha. Irra deebiidhaan beeksifamee wanti kun guyyaan qabamee fi obboleewwan keenyaafis yeroo guyyaan aanja'u wayii fakkeenyaaf yeroo miindaa harkaa qaban irratti wanti kun baallamni biraa qabatamee obboleessa keenya kanaaf yoo wanti tokko waan gaarii godhamee jedhee gaariidha. Yoo wanti biraa fee jedhee waanuma ittiin jechuudha. Artifishaal fuutii leegii ta'u sanallee godhamee kallattii ittiin waan tokko wayii socho'uu danda'u tokko qarshiidhuma gootu wayii jechuudha. Inni biraan ammoo obboleewwan keenya kanneen asirra jirtan ammas wanti isinitti dhaammachuu barbaadu mucaa kana itti dhiheenyaan nama follow up godhu jechuudha. Bakkuma inni jiru kanatti jechuudha. Namoonni isaan harkatti waa ta'e kun balaa wayii irra geessisuu danda'u waan ta'eef gama seeraatiinis ta'ee mana yaalaa keessatti mucaan kun irra dhufee laayiviidhumayyuu taa'ee rakkoo isaa kana seera qabeessaan hawaasatti ibsee namni akka hubatuuf neetworkii gahaa hin qabu. Namni tokko bira kaa'amee yoo even miindaa barbaada ta'ee jedhe miindaan kafalamee fi nama mucaa kanatti aanee yoo ahli achiin qabu ta'ee jedhe jechuudha. Waan kana jechuudha eegu jechuudha. Yoo rakkoon hammaataan dhufee jedhe immediately information obboleewwanuma keenya miidiyaa hawaasummaa irra jiru kanaan gahuu danda'u nama afaan beeku jechuudha. Please waan kana dagatinaa please. Isii kanarratti hojjedhaan isiniin jedha baallamichi immoo waan gaariidha wanta maasliin jedhe caalatti immoo rabbi safaan haa ta'u hangama kootiin karuma jedhu obboleewwan koo. Ayyee yaada bareedaa lamaame yaada waa'ee mucaa irratti. Mucaani akkuma isin dubbataa ture araboonni achi warra jiranu gara akka jaarsummaatti akka fixannu kan jedhi gaafataa jiranu. Haa ta'u malee immoo guyyaarraa dhufaa jiru arabni kun. Guyyaarraa dhufanii dubbisaa jiru. Bishaan fidaafee jiru. Buskuta fidaafee jiru. Ani namni kaa'amuuf akka dhuunfaa kootiitti mucaan kun as keessaa tasa fira tokko hin qabu. Ijoolleen wannan argee jiru. Namoota iqaamaa qabanu deemee dubbiseera. Seenuu hin dandeenyu. Bakka sana yeroo kana ammaaf seenuu hin dandeenyu. Dannee ilaaluudhaaf dafnee ziyaaruudhaaf naan jedhan. Majuula achi keessa jiru immoo safara sana jiru. Dhaquudhaaf carraan qabu waraqaa malee mana mustashfaa sana galuu hin danda'u. Warri mana hakimaa yoo nama qabaatte jedhanii siree lama dhiyeessaniifii jiru. Lakkeen nama hin qabu jedhee jennaan abbaa barbaadde fidadhu jedhanii geejjama godhaniiru. Haa ta'u malee gaammu caalaa wannan yaada kennee jiru. Bishaan arabni fiddu hin dhugiin. Buskuta sii fiddu hin dhugiin. Attaa marfee dhuma didi jedhee inni jira gaadha. Dhuma irratti jechuudha. Egaa shakkiin garaa natti uumamee jedhe. Isa kanaaf ammas dhugaa dubbachuu fi nama gahaa nama unna qabu nama waraqaa qabu barbaada. Fakkeenyaaf Kamaal Abdallaa Engadda Gastiratti akka ajaa'ibaatti dubbataa jira. Afaan Owwee jechuudha. Garuu agawwanaatti silaa namoota akkasii ture nama akka sappoortii godhetti dhiyaate namallee yoo kaa'u fi ta'e dubbatee jira. Dhugaa dubbachuuf yaa nama maammin kaase waanuma irraa hojjetamuudha. Egaa nama barbaada. Anama mataa kootitti dadhabeera. Namootan ijoollee hiriyoottan kun warran beekuun seenaa yeroo jedhe makkaan keessa yeroo ammaa namni beektan hin beektu socho'uu hin danda'amu. Gonkumaa socho'uu hin danda'amu. Makkumaan ta'ee keessoo socho'uu hin dandeessu. Waraqaa barbaachisaa. Sana immoo namni keenya baafachuun itti ulfaata. Akkasii yaada kennadhaa dhiifamame. Abdi tanaa gara. Abdi Getaachoo irraa ta'e. Abdi Oromoo. Hanga abdiin dhufutti gara koo wanni guddaan asirratti ani dhaammachuu barbaadu namni as keessa jirru kun ba'aan obboleessa keenya kanaa mataa keenya irra jira. Asilii jalqabee ana dabalatee hunduma keenya kan waada amma hawaasa fuuldureetti deemnu kun kan asirratti dubbannee deemnu ta'uu hin qabu. Yaadannee ramadaana baafnee akkuma Mubaarak jedhee dhuma ji'aar dhugaa rabbii nama qaama. Obboleewwan keenya xiqqoo sii dhiifamallee naa godha tokko lama malee baay'een isaanii immoo akkuma hin baasii kan haraamiidha. Amma akka maammeen jedhee mindaa kaffalama osoo jedhamee nama meeqatti dubbisuu danda'a warri waraqaa qabu. Ammoo namoomaaf jecha rabbiif jecha namni waa hojjetu akkam dhabame. Ijoolleen iqaamaa hin qabne ofiiyyuu suudii keessatti gadi baatee buskuta tokko bitachuu hin dandeessu jiruun isa nuti beennu. Warri waraqaa qabdanu namummaa yoo dhabdan illee rabbumaaf jecha obboleessa keenya kana bira dhaabadha.
hangasitti nyaata isaa dhugaatii isaa waan rakkatu hawaasatti himuun waa tokko gadi baatanii nutti himuun waa tokko isinii galee achitti deemaa ilaala namummaa waan jedhame kana martanii lafan kaa'ina barbaadadhaa namummaa wanti jedhame kun qalbii miti rabbiin fayyaa isiniif kennee eeyyama jireenya biyya tokko isiniif kennee bahanii galuu isiniif laaffisee konkolaataa ittiin deemtan rabbiin isiniif kenninaan rabbiif galata ooluun dadhabinaa isinii galee akkasitti itti deemaatii rakkoo isaa nutti fidaa hin gargaarraa waan ni nyaatu waan dhugu waan amma dandeettii keenya hanga humna keenyaanii hojjannaa ammoo dhuma irratti isinittiin dheeressu amaanaan jedhu warri dhageettii qabnu asirra jirru kun dhimma obboleessa keenyaa hanga bakka itti tolchinutti hin dhiifnu imbaasii yoo nuti illee dubbii kana dhaabnee jirallee komachuu dhiibne beenyaa isaa kana barbaaddee fudhattee qooddattee addaan galti namummaa wanni jedhame hin jiru jara bira qooddattee addaan cappattee galti kanas ordofuun dirqama nurra jiru galatooma. Ayo galatoma halkan gaarii qabadha. Abdiin silkii biraa fagaatu oolu. Sabboontuun dhuftee seentee waa dhadhaaf seentee moo tiruu maanni? Hayyee galatooma awwaadaaf hin seene qarshii ibbata akka Saa'uudirra Riyaad. Rabbi sirraa haa jaalatu. Thank you. Galatooma halkan gaarii isin haa ta'u silee ulfaadhaa. Egaa obboleessa keenya egaa akkuma obboleessi keenya Abdii Oromoo nu dhaame guyyaa waliin mari'anna jechuudha akkuma kana si beeksifnaa manuma kee irratti xumura goonaa ulfaadhu wanti waadaa seename qalbii miti amma namoota baay'eetu barreessaa ture namni 5,500 jedhe kun naannoo qarshii baay'eedha jechuudha waadaa keenan ammoo ofumaa keessatti ofirratti beekaa gara obboleessa keenya dhukkubsisuutiin inshaallah warri naannoo makkaa amma ajjiidha dhamee abbaan fedhe makkaan keessa ati waraqaa makkaan keessa qabdu makkaan keessa naanna'uu hin dandeessu yeroo ammaa dhugaa dubbachuuf inshaallah ida wanta kana booda jechuudha ajjii amma ajjiin jalqabamutti seeraan ala baay'ee rakkisaadha jechuudha makki baay'ee cufaadha jechuudha daandiin martinu ajjiin jalqabuuf waan ta'eef sana booda inshaallah Kamaalillee namarraa hafuu miti Kamaal Abdallaa nama qaamaan argee dhugaa dubbachuuf nama bakka hundatti fiigee waa wallahi nama ajaa'ibaati namni suni anis dhaqeen ture waan ta'eef makkaanii maashaallah tabaarakallaa onneedhumaan namaa cinqamaa inshaallah namoota kanaalillee arganna gara biraatiin wanti jarri godhu hin jiru gonkumaa yaadina arabni kana gooti wanti isin jettanu jaarsumii kadhachuun isaanii gaafa waraqaan baasii argan jirri adraa jedhatanii kadhatanii beenyaa kaffalu jirri maaliif Suudaaniin rabbuma irraatti dhufe malee beekaa mucaa akkanan goone ammas immoo jaarsumii kadhachuun isaanii sodaa guddaa keessa jiru beekadhu wanti kun safaaraa ga'ennaani lukki tokko miliyoona meeqa isaan gaafate waan ta'eef karaa jechuun rabbumaaf jecha jaarsumii walii dhiisan kadhachaa jiru jechuudha isaanis yaani hanga tokko kennaniifi kanaaf gargaarsa isaanii qofa irratti abdachuu osoo hin taane nuti egeree mucaa kanaatiin waan tokkoon goona. ulfaadhaa walitti deebina asilee waan ta'e manuma kee irratti golamna rabbedhe inshaallah halkan gaarii. Ayyee galatoomii obboleettii keenya intalli arsii tokko sabboontuu sabaa intalli jettu amma 14,000 ofiif guddanyaa isiitii waadaa seente kaate natti rigiteetti risiitiisa asuma natti rigite kaate. No amma maaltu jira beektanii ammallee wanni hubatuu qabdan hiriyoonni mucaa namni warri sirriitti akka hin dhagamne nuti guyyaa san namoonni baay'een waan nu gaafannaan akkaawuntii bansiifnee finne malee sagantaan guddaan hin qabamne garaan nama nu jira waan ta'eef nama takka dubbadhame gaafsanii namni reefi karallee abdiin naa barreessine reengadda ka shanan gibeetu irra oolee ka gargaarsattu irra oolee kaleessa hafuura baafannaa waan akkasii reef haguma san namni inbookse nu cinqinaan waan kana dhufnee mucallee gaafii ta'a yaada isu ta'a akka wanni isaa lafatti dhabnee malee maa sagantaa wanni qabamee namni dubbatame tokko hin jiru. Kanuma sagantaa guddaa qabne immoo gargaaramuu qaba akkaawunti illee bittinnaa ofiin isaa bareeda uummata akka yaada mucaan hin gargaarama galatooma inshaallah. Ayyuu ulfaadhu asilee koo galatoomii. Abdii baddee. Abdiin rafuun oolu nagaa. jedhaa silas rabbii jecha waa taa'ama diini kun zulbijaati. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Toofii 5,000 maashaallah rabbi sirraa jaalatu. 5,000 Itoophiyaan hangalchaa fi garuu akkaawuntii hin qabu.
Inshaallah iidiidhaan booda inshaallah kuma shan Itoophiyaan hangalcha. Mubaarik agarsiis iskiriina kaafattu. Ulfaadhu turuu koo rabbi sirraa jaallatu. Fayyaa kan rabbi sifa qusatu. Warri akkaawuntii yeroo tokko sawwaradhaa. Guys, warri karaa giiftii kennuu dandeetta illee kunoo yoo gabbaa ishaa illee bitate kennaa fi maqaa isaa diraga qaba. Asli maa baafachuu hin danda'a? Seera guuttateeraa maal akkaawuntii kana? Tiktookiin kun. Sistamii rakkoon qabu isinitti ma hin baafata? Maa rakkoon qabu? Okay, inshaallah galatoomee baleessa kun. Ayyee ulfaadhu turuu. Muas. Sarraaf hambaasuu hin dandeetta. Biftaan faantuu hin baataniif. Warri qaba. Ayyee rakkoon qabu. Muas mee kottuu seeniiti. Sumayyaa Ayaat kuma 12 jedhaa jirtu. Kuma 12. Muas muutii qabadhu. Ayaat. Alas. Ibadaa guys. Waalaikum assalam. Eega galgalaatti ergatta boleetti. Sakiina. Rabbi sirra haa jaalatu. Rabbi sirra haa jaalatu. Rabbi sirra haa jaalatu. Ayaat ee dubbadhuuti jiru. Hin nagaa. Assalaamu alaikum. Dabareen nagaa dadhabee beektu? Mucaalee Waalaikum dhala. assalam. Itoophiyaa kuma 10. Inshaallah. Nagaan inni irratti argamarre. Waraqanni inni irratti argama. Darasanya. Ergi falmata irratti. Filadhu mua feete. Doktor Asilee nama jalaan dubbatu karaa waasaapiitiin Doktor Asilee irratti erguu barbaada. Beektanii nama jalaan dubbatani doktorri. Asmaanu. Ergi waasaappii kiyya qabaannaa ergi yoo dubbachuu baadhalee hin argaa. Hayyaa. Hin dubbadha. Arjaa akkanaa kana jalaa kan dubbanne eenyu jalaa dubbadha. Yookaan nu jalaan dubbattanii galatooma ayyaa har'uma dubbadhaan. Hin dubbadha. Kuma 10 kana erginaan wal janaa jannaayyuu. Atummaan ergi kottu adi dura. Hayyaa. Ayyee. Ayyee Muaz Sharif. Ani nan jedhee waadaa koo kuma carraa wayii galmaan gaadhee haarii siddii isaa dirqama siin ergama miti galee ka'e ammarraa isanii kanaaf inni galcheedhaa ture. Amma ni galee ka'e. Eenyutti Risaala. Ayyee. Duwwaa shan ja'a. Ayyee Dooktor Hawwii. Ammasitti si gaggeessina jabaadhume. Amma eegatullaa barakaati. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuma dhibba. Anillee 3,000 Itoophiyaan galchaa fi iidii booda. Ayyee turuu. Rabbi sirraa jaallatu. Fayyaa akka rabbi si waaqatu. Bifayyaa isaa deemsa inshaallah homaa miti. Waalaikum salaam. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ay